biifti. Keeroo gaafa qabnu islaama wayii jenne, kiristaana wayii jenne, arsii wayii jenne, tuulama wayii jenne, macca wayii jenne, harargee wayii jenne, tokko taanee qabsoofnee mii? Tokkummaan warra baankii fi taankii qabu lafaan dhoofnee mii? Waa isinin daamuu? Akka mo'annu barbaaddanii mii? Qabsoo kana akka xumurru barbaaddanii mii? Hin barbaaddan moo hin barbaaddan? Kaadireef kaabineen akka isinitti taphattu barbaaddu? Shirri minilik akka bakka ga'u barbaaddu? Shirri mallasaa akka bakka ga'u barbaaddu? Hin barbaaddanii mii? Yoo akka hin barbaanne taate wal ta'a. Qeerroo dhageettu? Qeerroo dhageettu? Namni kiristaana jibbu diina Oromooti. Namni islaama jibbu diina Oromooti. Namni waaqeffataa jibbu diina Oromooti. Namni saba kamiyyuu jibbu diina Oromooti. Jibbaaf qabsoofne? Jaalalaaf qabsoofne miti? Biyya teenyaaf qabsoofne miti? Biyya namaa qabsoofne? Biyya teenyarra qabsoofne miti? Abaddan nuuf hiitaan Yoosef baati ilmaan baqqalaa Dawaano ilmaan waaqoo guutuu fiitaan Taaddasaa Birruu hattuu fi galtuun amantii waldo'a hin buuftu miti? Dodola na dhageettu lafa kana agartu? Qabeenya kana agartu? Wanni isaan irratti nuuf hiitaniif, wanni irratti wal dabranii nutti deemaniif, wanni wal nu lolchiisaniif nu saamuudhaaf. Lafa kana irratti abbaa ta'uu barbaaddu? Hiyyummaa keessaa ba'uu barbaaddu? Hin barbaaddaniimi? Qaawwa ofitti hin baninaa? Qilleensa ofitti hin seensisinaa?